godhe fuula Tole keessatti maqaa dhugaa keessa nan akka ba'a. dhufteef waan Maqaan koo Waaqayyoo sii Maskaram godhe dubbadhu. Guutamaan jedhama. Ani dhibee dhiiga baay'inaan qaba ture. Mana yaalaa dhannaan bakka argetti na kuffisaa, inni fooqirras na darbata ture. Mana yaalaa dhannaan dhiiga kee qannasi malee qorichi dhiiga qorichi dhibee kanaa hin jiru ture naan jedhan. Yaa Waaqayyoo maalin godha kana yoon biyya gale silaa maatiin koo kana biyya ormaatii bashitaa fidde dhufte naan jedhu jedhee baay'ee bo'aan ture. Fooqirra na darbate lukaafis addaatnis burukeen ture. Kanaan booda naan du'atu naan mala yookiin makiinaa jala buusutu naan mala jedhee tabsaa kutadheen ture. Kazaa raajiin bakkee sanii otoo hin taa'uu dhufanii naa kadhatanii. Inni koo sunis bakkumatti dhibee koo sanitti nan fayye. Ergan isarraan fayyee harmi koo dhaqee nahii ta'e ture. Gaafa harmi koo nahii ta'u mana yaalaa dhaquudhaaf birriin qabuun ture. Ji'a tokkoof mana taa'an ture. Inni ani birriin qabu birreetti daawwalee birrii naaf ergaa mana dhukkubee ture harmi koo bashitanyaan ta'e ture naan. Maatiin koo birrii siif hin erginu maal hojjechaa turte waggaa kana hunda naan jedhan. Ishi bakka kanaan booda makiinaa jala ofan buusa jedhee nan bo'an ture. Makiinaa jala of buusuudhaa otoon deemu goodanyaan koo na qabdee waldaa kana na fiddee dhufte. Hin fayyita dhibee kanarraa atamani atu amanuu waatte ani siifan amana naan jette. Ajumaan ishi bakka jedhee wajjiniin nan dhufe innaa kadhatamee dhibee koo irraas nan fayyee nama na isaa nan ta'e Waaqayyoon naa galateeffadha. Galateeffadhaa fi harka walitti buusaatii. Tole gooftaa Yesuus si haa eebbisu. Dhibeen kee maal ture? Dhibeen koo sukkaara naan jedhanii turani. Gara sukkaaraatti deema dhiiga kee qannasi nyaata xafaacii nagarii hin fayyadamin naan jedhanii turani. Gara kaameraa ilaali dhiifama wajjin. Dhibee sukkaaraa ture. Sukkaaratti gara sukkaaraatti deemaa jira. Xafaacii nagarii hin fayyadamin nyaata mi'aawu hin fayyadamin nyaata sukkaara qabu minaamin hin fayyadamin bishaan baay'isnaan hin dhugin naan jedhanii turan. Erga gaafa asii kadhatameeti garuu nagaa keeti. Erga naaf kadhatamee hundumtuu hin jiru ani natsaan ba'ee Waaqayyoon naa galateeffadha. Mee galateeffadhaa fi harka walitti buusaatii. Kana bicha ammoo miti asii bishaan kadhataa fudhee obboleessi koo waraana deemee erga deebi'ee fayyaan qabu ture. Zim jedhee namuma nagaa isa bukkee taa'u dhagacha fuudhee waan bukkee isa jiruun namatti darbata ture. Bishaan kadhataa asii fuudhee nan ergeef. Kazaa obboleessi koo inni akkas ta'u sun hundumtuu fayyaa ta'ee amma nagaa isaati bakka oolee bakka barbaade oolee gala bakka barbaade dhaqa. Kanaafuu Waaqayyoon naa galateeffadha. Sin amanaa malee mana kana nageenyi hin jira. Sin amanaa malee mana kana dhugaatu jira. Karaa raajii gammachuu darbee waa baay'ee hidhaan naa hiikamee ta'ee jira. Kanaafuu Waaqayyoon naa galateeffadha karaa isaanii fayyeeraan. Obboleessi kee maal ta'eeti kan nagaa namatti darbatu ture? Waraana deemee ture achi erga galee nageenya hin qabu. Zim jedhee waan bukkee jiru bisa jiru bukkee fuudhee billaas haa ta'u waan barbaade haa ta'u namatti darbata. Maal akka ta'e Erga bishaan sanatti naqxee garuu nagaa isaati. Erga bishaanicha fudhateeti nagaa isaati bakka barbaade oola eegaan bira hin jiru. Duraan bakka inni taa'utti hidhamee eegama ture. Duraan hidhanii eeguu? Ee, maazeriin koo hiitee bukkee taa'aa turte. Bishaan asii biyyatti hin ergameef fayyaa isaa ba'e amma. Mee galata kan qabu Waaqayyoof harka walitti buusee. Gooftaa isa siinis obboleessa kee fayyise biraa sin hafin. Ameen. Gooftaan si wajjin haa ta'u.